kala keessa taa'etu uftaa wajjinaa soofdaa ani isin kadha waaqayyo immoo isin gargaara. Nama gargaaruu beeku harka waaqayyoo si haa ta'u. Waanjoo kan sitti ta'e inni gasi qabu sirraa lafa haa ta'u. Dukaatiin dukkaanni dura keetti haa dabamu. Humni abbaa ormaa dura keetti tabullaa'u. Ulfaataan irri hammeenyaa bushaa. Akaakiyyoo seeqala haa caccabu. Wanti gaara sitti ta'e miilla kee jala haa galu. Dhufaas rakkisa dhiigichaa sirraa banamu. Wanti badaatee qaba mul'aa akka kee haa galu. Waan fiiddee akka mura dabdee ariifadhu dursi. Waan dhabame mamuudhi miilla kee jalatti haa kofu. Akkoo hanga hummaatiin si hambisee. Akkoo dibataatiin si milkeessee. Galgalli kun galgala ba'uu kee haa ta'u. Waan abjuu addatti dhiiga Yesuusin si ceesisee. Dhiigicha mul'ata kee saffisiisee. Abjuu kee maseene milkeessee. Abdii kee moofa yaadessee. Humna kee naafe jabeessee. Kophaa mul'ata kee baneera. Kophaa eebba kee baneera. Kophaa kakuu kee baneera. Waan abjuu addatti milkaa'e. Waan dadhabdetti gargadhu. Waan hawwitee akka geeggeessa galfadhu. Harka waaqayyoo si milkeesse. Dibataan si milkeesse. Ulfinaan si milkeesse. Hamuun si milkeesse. Fayyaan si milkeesse. Hojiin si milkeesse. Naayyaa si milkeesse. Barnootaa si milkeesse. Dibataa si milkeesse. Nagaa si milkeesse. Naga keenya jira. Naga keenya jira. Naga keenya jira. Dhuga keenya jira. Dibata keenya jira. Jira. Wanti waan duratti lubbuu godheera. Waaqayyo jireedha. Waaqayyo jireedha. Jiraachuu waaqayyoon ani jireedha kan sitti dhiidhaadhate miilla kee jalatti darammasu. Isa jiraataa humna qabuun wanti humna sirratti godhate humna haa dhabu. Humna jabaata malatte. Maqaa jabaata malatte. Irree jabaata malatte. Sagalee jabaa galgala gara kee dhufee. Sagalee seenaa sirraa walaanu. Sagalee dhukubaa keessaa dallata. Sagalee yaaddoo sirraa qabu. Maqaan nama naasree dhimma waaqayyoo galgala kun kan kee haa ta'u. Waaqayyoo dhimma irraa kan kee haa ta'u. Yaabicha mana keessatti carraa mul'ataa yaasirra bu'e. Carraan galgala kana kan kee haa ta'u. Ifaan galgala kana kan kee haa ta'u. Ifaan gudiraa
Yendo rakkina roobee gaafan mucucaadhe halkan dukkan isaa hamaas gaafan of sodaadhe guyyoota gaddaan bari'anii of na baarsisanii kana hundumaa damdamadhee keessa darbeeranii guyyoota gaddaan bari'anii of na baarsisanii kana hundumaa damdamadhee keessa darbeeranii baay'ee waan natti dadhabdeefi nagatuun sitti hin tolle darbatamus jabuu ooleera afaan du'aa keessaan siin gale abdii gama keetiin qabu yaadadheeni keessi koo gammachuun guutama harkaan harka qabadhu kan biraan qabu horiyyuu situ naaf abdatama abdatamaa koo abdatamaa koo abdatamaa koo Yesuus abdatamaa koo abdatamaa koo abdatamaa koo abdatamaa koo abdatamaa koo
natti na laatus akkan hin galleetti na darbatus baroonni koo ulfaataa ta'anii haalonni koo gaafa na jeeqanii bu'aa bayii karaansaa dheeratu yoo tabdadhee gaafa achi fagaatu gadi jedhee baadhee hundumasaa as ga'eeram kunoo waa baay'ee sitti obsa michuu koo yoom nagattee beektaree yoom nagattee beektaree yoom nagattee beektaree tiksee koo yoom nagattee beektaree yoom nagattee beektaree yoom nagattee beektaree yoom nagattee beektaree michuu koo yoom nagattee beektaree yoom nagattee beektaree michuu koo yoom nagattaree koo ilaaltee faara natti hin banne yoom nagattee beektaree jaalala malee jibbaan natti hin dhufne yoom nagattee beektaree abdii koo kutadhee gaafan ofa maqaa Waaqaa galatoo jalqaba fuula keessan dura dhaabbadhee addee kana Waaqaa galatee tatii sarjarraa dhagachuu kanaaf guddisee Waaqa galateessa. Wanta irraa fayyee sabbata taree walii waa buufannee turre haaluma gaarii waa buufataa turre eega sanas ammoo funnaan kun na qabame foolee na fuudhu waa ajaa'u dhaga'u waa udda'u dhaga'u karaa kanaan xiqqoo rakkadhee funnaanii hafuura baafachuu dadhabee afaanii baafataa ture yoo har'a fuudhe halkanillee na buqa hirriballee yaadda'e amma raajii addaamuun yeroo isaan akkana fudhanii naa kadhatanu nagadhiisee funnaa hafuura dur fudhachuu dadhabe kan amma akka barbaadametti fudhachuu jira baasuu jira. Waaqni fayyisee kaan jedhu warri cheerchii kan yookiin waldaa kana waa qophattanu dhuguma dubbachuuf isin carraa qabeeyyi. Sabab isaa hafuurri waldaa kana keessa jiru fakkeessee dubbadhu fuula Waaqaa dura jira. Hafuurri waldaa kana keessa jiru hafuura qulqulluu ta'uusaa hafuura dhugaa ta'uusaa yaada Waaqarraa daarektii kan dhufu ta'uusaa hubatee jira. Warra dhugaa waaqeffatanu hafuurri qulqulluun gaafa gara namaa dhufu nama boochisa. Humna galataa sii ergachaa humna galataa eessarraa Waaqarraa ergamtoota humna galataa sii fidan. Yoo galatti dhufu namni kana dadhabeerullee ka'ee jabaata Waaqa galateeffatu. Kun ammoo boo'ee ka'ee Waaqa galateessa baqa galati irratti dabaree waan godhu wallaalee imimmaanii yeroo Waaqa galateessanullee hin jira. Ka irraan dhaggee yeroo guyyaa sanbataa dhufnu yoo addeessan hin ba'u hafuurri na buuchis imimmaanii nama imimmaanii kadhadha imimmaanii galateeffadhe si waliin. Kana jechuun hafuurri dhugaa bakka kana jira warri dhibee qabdan warri ko'uu qabdan warri rakkoo qabdan warri haala marfatan warri yaada marfatan Waaqni isin gargaara. Adoo kadhatu laddale waldaa kana as seenna bakka gargaaran ta'e ta'e. Akki raajii kana qabeefi dhibee na keessa dhufsanii qulqulleessuuf malas dhaabbachuu nu fayyeera.
ture siree ta'u baay'ee nagaa qabu shittaan bakka diree naachuun tolu bakka baay'ee na gochaa ture amma garuu jireenya keessatti jiru galata laadhaa qabu maal ta'uuti Kampani nyata shar bidani dende tari torba jarra michayo nani guddise takka sargishi tanore adu sanan qababe bakka maal gochuu dandeessu bakka akkanatti gombos jechuun danda'u mee gombos ni qaba hojjetus bakka gombos ni mee jira Asli semua orang orang madah kisah madah. Peni satu orang saya betul sebagai ajar. Buku bika mana tu? Asli sandalku toera, asli jarak caboras. Mana kau cundan tu? Kenapa kau baru mengambil cara ni? Hebat pak, mereka kabiti. Wan kau cundan siapa kufa? Apa itu nak terus? Lalu itu sunamnya teragam tu? Maju. Itu, itu mana kau teragam macam? Itu mana itu su? Itu. Injuro, garajo. Garajo apa? Galata Yesus. Apa? Malu kau sate? Mila kia kan orang tahu orang kisah tu. Saya ada perjalanan pedagang. Kamu beratai. Saya beratai. Kai beratai. Jadi kai. Kerja tu nanti tu. Minum makan tu kita tu periuk tahu nak kisah. Ambo, rakyat saya. Kesulitan saya. Apa ada sih? Kisah kita tidak pernah jalan kawan nama dah itu tidak lupa. Aku akan kau dari kapan dulu nanti boleh. Nak payah apa kau sudah tenaga. Payah. Mana aku bemu? Kuatnya? Mana? Nalu kau pernah nonton tu biasa ni? Uya beka? Uya sedefana. Eshe. Ama baru nanti. Inna. Mana lesmet? Akan di Jerusalem. Akan. Payah ni. Nana mana anda sebab saya nak. Payah. Kau. Mata aku nak lupa betul. Sama kau kata ni sama. Mata. Bakal nanti nak apa sahaja nak lupa. Siapa? Sama nak. Mal tu kan disorot. Bakal sahaja nak apa ni je cukup buat apa ni cunda cunda tapi aku nak apa betul. Ama cakap. Jeruk. Payah. Jangan tengok tak. Anjing mana? Aku cakap dengan cara itu. Dari nafas Bisa. alergi. Esi. Masa jadi dah sering sama kawan itu. Jomit. Sida wala wiya sampai kamu karena ada malu. Saya kata. Amin. Ada sesuatu sih kapan jadi sampai jadi. Amin. Ada tiba-tiba kalau. Main ni, nada. Jogar com a turista, tipo, eu não tinha udah destinado para tu fazer. Selalu eu não tinha nada na cature, tahu dari banyak na kamatri. Esi. Magalu naga tera kisi. Jeruk. Mal bantu chudan desu. Ada yang terpilih. Ya, tempo kau pun itu pancisa, kawaii nara kisah turunnya chudan turunnya, baik. Kerfiri anda bertindak kuasnya cipta siapa cusu apa yang jawab saya yang cusu siapa tidak biar aku bayi Amin. Kalau tidak jatuh, mata. Sakit itu mata itu. Benar sih. sekali Esi. amana bana macha Bana matra. Sekarang ke masta. echi ina bakazi me ulali bisa Selesai ni nato. Amma. amma